Taana ammaas tamii ni beeytanii, obboleeyyan kiyya, dardarri keenya kan itti mokkorameen sigaaraa tanaan mokkoramee yooniin siin jee kam jettu? Ee, sigaaraan mokkoramee. Sigaaraa tana oduma dhuydu dhuydu dhuyduuti san booda hifachaa dhufta. Dhuyduuti san booda hifachaa dhufta. Ee, sigaaraa shiishaas irratti hiide. Odoo hifattu san booda maa si geete ni beektaa? Tanuma dhuydaa boo siin jette, akka uummataa boo raahaa godhuun feetu boo siin jette. Hashiisha dhayuu siin jette, hifattee jirtaami. Irra hedduu dardaraa fi ammas naaf galuu didde. Ganda keenyaas numaan agaraa bar. Ijoollee, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, dhaloota isaaniitiin beeka, dhaloota isaanii. Guyyaa dhalateen beeka. Amata 15 16 kofoo isaanii gabbuusaniititi yooyoo mattalan beetee amma jii amma jii amma disa maddaatee jaan. Miskiinota abarna kobalchiisaniiru. Wanta kan beektuun siin jaa, wallaahi. Akkana jetteetiti daddeemte. Taa'ee sigaaraa, obboleessoo, waxanummaa mitii sigaaraa dhuguun. Waxaniin nama salaata salfii dura salaata shanan salaatuu, nama leeylii salaatuu. Waxaniin nama ummaan isaa yeroo isa yaamte labbeeka yaa ummaa tiyya, labbeeka yaa abbaa kiyya. Yeroo manarraa gabbahu ummaa isaa addarra mallaa lameen dhungatee, abbaa isaa dhungatee, isiniin jaaladha, du'aa'ii naa godhaa jee kaboo kana waxaniin. Waxaniin xummee dha'uudhaani. Ifa ajjeesu jirta, obboleessa kiyya, sigaaraa namni dhugu. Rabbi isinitti haa ajeesun jaa yoo as keessa jiraattan namni sigaaraa yoo hin dhuyne najaa baate itti sin geessin, yoo ka dhuguu turte turtee yoo dhiiste itti sin deebisiniin sin jaa. Namni sigaaraa dhugu, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, jaartii isaa wajji yoo walitti dhufe laafaadhaan sin jaa bar. Scientific factiidhaa kun. Fi ammas tasi kofalchiistu nin gorsaa baraan, nin gorsa, cufa isaaniitiin qabee gorsaa bar. Irraa kan hin sodaadhun seen obboleessuwan naan hin geenye, waan fadhe naanaa joo abbaa fadheen sin jaa baran. Amma hin agarre keessaa'uu guyyaa aruuzaatii fi yookaanuu tokko saahiba nu cufaatu bar, saahiba daayinsooraa alarraa ni qabnaami. Gizee inni dhufe gaa mana haniidaa nu geessee haniida sammaarree faafai eegee fi garagalchine booda aboo taphattantu takka taphattantu takka jedhee sigaaraa si dhugu agarre. Waliyyaadu billaa, maal battanti obboleessoo? Ni beektaa, takkichaan saniin si hima. Scientific factiin isin himan sin jaabar, waan saayinsii mirkaneesse muush tiyooriin isin hima. Habbaa takkichaa san sigaaraa yeroo dha'u, yeroo ati garaan kee quufe, akka nama sigaaraa 10 dhugeetii takkichaan san. Isaan hin beekan, tana cufa caljee dhuguu malee bara, aboo takka taphattantu takka mee gadhiisi jedhan. Maaliif ni beektaa, takkichaan san 10 taate yeroo taan odoo qama'u jiruu yoo sigaaraa ka dhugu taate laala haasawaati saahiboota isaa wajji, aboo tilaantanaa alaayyeeshin Manchester obbee waynee waynee akkana jechaa aarriba hojjette kaa. Aarriba hojjette bara deemu jirti mi ni haasawu, aboo yaachiin chiksa ayyaa andiinachinna waynee akkana jechaatiti aarri deemu jirti mi aboo akkanaa dhuga. Yeroo garaan kee guutuu ta'e san ammoo humnaani dhugaa, humna qabamu kam irraa hin dhaabuu, hogguu takkicha godhetti cinaa keesse akka nama sigaaraa 10 dhugeetii inni takka dhugagin. Haa'ulaa miskiina gorsaan isiniin ja'a bar, yoo hin barre rabbi isiniin barsiisin, yoo bartanii dhiistan isinitti hin deebisinii, yoo keessa jiraatte waan ajooytuu san rabbi sitti haa ajeesuun siin ja'a. Ammaas sin ajaa'ibu, namni sigaaraa dhugu yoo si bira dhuge atiis akka nama dhugeeti bar. Akka nama dhugeetii hammeenyi isiitiin siin ja'a bar. Inuma muslimoota miidhuu jirtaa bar. Bal zida alaa dhaalik, malaayikaa miidhuu jirtaa. Tanaas ka jee rasuula rabbiitiin siin ja'a sallallahu alayhi wa alihi wasallam. والحديث متفق عليه من حديث جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما إن الملائكة، ملائكون جبر، تتأذى نمي دمني مما يتأذى منه بنو آدم، وان إلمان آدم إرامي دمنيني ملائكانيس ميدمتي. Yeroo ajaasan hin dandeessu, asmii nama qabu yoo taate achumas si qufaasisti. Malaayikaa miidhu jira. Ollaa keessaniif rasuulli alayhi salaatu wasalaam tola oolaa, isa dura rabbiin jalla jalaalu tola oolaa nun jeemi. Namni ollaa keessanirraa dura tola ooluu qabdaniif malaayikoota asirra jiran kanaa bar. Ollaa keessanii bar kanneen wayisirraa buqaanii jirri kun. Ee, hadiisa laafaa tokko jira, yeroo ati janabtaa qabu ati sagaraa seenu ati jaartii ta'e wajjiru akkana gajoo san. Hadiisa san laalee gaafa tokko laafa. Garuu ma'anaan isii sahih. Malaayikaa tanaafi tola ooluu qabdaa obboleeyyan kiyya. Isii tanaan mokkoromeen siin ja'a. Sabrii isaan akkam egaa dhiyaattee natti hima. Isii tanaan mokkoromee sigaaraa. Taanoo.